Gadowof qarqara gahee jira director foundation inageenya addunyaam professor alex diwalto jedem ethiopian hindigamtom homni ethiopia digu hinjirom ethiopian yero hundan jiraatim dr abiy ahmed alecho jedam dantin jawar siraj muhammad nagayam misomam jahalalam democracydam guddinam federalism weytataum dantin abiy ahmed waranam jeq omsam unitaridam kufatim digamaram jedames amanamam ethiopian kamparpachisum national dialogue oso hintaniam national understanding idam gare bilsagnatum dobbatati jram president kamflum cafe oromiatim taye danda aredetum አፈ ኦሮሚያ ካለሰ አይገገፈ መረጽ ምርመም አከምጀቶ ከበጀም ተውታም ዳውት ተውታም ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክም በጋ በጸቂቀና ባተኒ ቦቅ አብራጌ ሰንጀቻም ቆፒተኛ ምልኦቲ በናህራም የሰምብራን ገኛም ቆፒከኛ አራቲን ቃጥሌ ጉርጉዶ ጋራጋራራቲም እየ ፈነት ይጀራም ከነከሰም ሁዴ ፈማጭራቾም ሞቱማ ብልጽግናም አከሱማስ ያይጨፈም ኦሮሚያ ካለስ አደም ሲፈመ እረተም ማልቱታም ከየኒዮካን ሄርሞቱ ማናን ኦሮሚያ ማልጅዳም ፕሬዝዳንቲናንቻ እንዩቶፍላም ታየ ደንዳ አሬዶም ጋፊን ዮካን ሞርሚን እንዲ አችረት ካሰም ሞርሚ አከሚቲም ጉጓደሞ ደባም ሰሪ ናንቻ ማልጅዳም ካንጀኑ ጉላል ለትጅራም ገማብራቲናሞም ጨውምስ ኢትዮጵያ ይላልትሰም በሩ ጀዋር ስራጅ መሐመድ ዴዲክ ደማብራ ኩማላማፍ ቁዳሰደት ዋዴ ጨውምሶ ኢትዮጵያ ሰደኔ ረትም በርሰስ ምልኡ ሐራከ ሰትም ቆጴ ፈነጅራም ዳንዲ ጀዋር ረኢ ማለውፊም ዳንዲ አብይ አህመድ ረዴሞስ ቢፋ ግራፊክስ ዱባክ የት አርግታን ካናን እንዴስነም ኤፕስነት ይጅራም ካምብራ ሞቱም ኢትዮጵያን ዲግማጅራቾ ፊም ሙምች ሚኒስቴር አጋዳ ወልቺን ሰሳፍጣተም ኢትዮጵያን ሂንዲ ግምቱ ጨዴ አራታጅራቾ ሳወልስም ሲፍነም ዋን እስንቴ ሀምኖ ቀምናም አንስራይ ሰባቲም ገሞ ኦጉማ ካሜራት ሲነማም አብዲ ጀማል ምልኦቲ በናይ ሰምብራንጋሁፍ ቆጳይ ጅራም ምልኦቲ በናወችን ትርቲ ጋርም ባና ከኛርዳም ግራፊክ ሲዱበክ የት አርቀሙ ካናራን ጨልቀባም ጀዋር ስራጅ መሐመድ ዳንዲንሳም ነጋያም ሚሶማም ጃለላፍ ጉድና አከታተም ግራፊክ ሲዱበክ የጀሮኩን ኒሞልሳም ቢቅልቶወን ሉከኢሳ ጀላ ማርጋጅራን አከሱማስ ፋርቲ አዲፊም ኦፈንጉቱን አዲን ጀዋር መሐመድ ኦፈተም ነገኘ ኢትዮጵያ ከሰተፈዶፍ አርሳ እሳፊው መንኖርሞ ከፈላቱራን ሙልሳም ገማከናናን ሞቱም ቡልቻን ኢትዮጵያ ማቡልቻጅሮም ወራናን ቢየዲ ጋጅራቾን ጀቲን ለመኢሰጉባን ቦምቢ ገርጫ ሶፊ እንስ ቦምቢ ሀርጫሳ ዴማጅራቾን ኢሳም ዳንዲንሳ ወራናም ጄቁምሳም ዲገማፊም ጅባ ኢትዮጵያ ከሰቲም ቦሳጅራቾ ኢሳሙል ኢሳም ኦጌሳ ግራፊክስም ኦጌሳ ካሜራ ከሱማስ ገማ ቴክኒካቲን ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ኡቱባ ካንጀሮም አብዲ ጀማል ገማኑማን ገለቴ ፈቾም ፓርፓዳም ፓሪፈማዮካን ያደብ ፈከናን እያቱ ዲፋ ግራፊክስቲን አከናት እየሶን ሚዲያ ለ ኦሮሞ ከሰቲም ዲፋ ኢሳካናን ባል አቾ ቀባም ግራ ሰገንታ ከኛቲን ኢዮት እየፈኖም ሪፎርሚሲያ ሳከ ሳባፈሙን ኡማታ ኦሮሞም ጋፊን እኝማም ጋፊን አባብዩማፊም ጋፊን ዲሞክራሲ ሰቦታም ደገለት ኢፈሙን ሆገንቶ ተቀብሶ ከራነጋ ሄዱን አደ ዲሞክራሲ ወራጽ ኡማታው ኢትዮጵያ ዲገኒም ብልጽግና ይጃሩን ሶቺ ሰቡማ በለሰኒ ተኩማ ኢትዮጵያ ይጃሩን አራራብያ ለሳ ድደኒም ሞቱማ ሁንዴሶን ኢትዮጵያ ቀርቀራ ኩፋቲ ራን ገሄ ጅረጭአመት አማናማም ፈለኖ ሙርከቶኒ ማናሂዳት እራ ኡጉራማኒን
mo'achuu isaa kan labse paartiin bilisaginaam sadarkaa naannoo Oromiyaatiin mootummaa hundeessuu isaa labseetii jiraam. Mootummaan hundeeffameem mootummaa rakkoo Itoophiyaa hiikoofiim furmaata fiduu danda'u akka hin taane qaamota walabaatiin dubbatamaatii tureem. Jeefrii Deevid Feeltimaan ergamaa addaa Ameerikaa gaanfa Afrikaa ji'a sadiin duraam yeroo gaanfa Afrikaa daawwatetti mootummaa hundeessoo osoo hin taane dhukaasa dhaabuun marii araara biyyaalessaa taasisuu qofaatuun Itoophiyaa diggama irraa baraara jechuun dubbateeti tureem. Caffeen Oromiyaa mootummaa hundeessuuf yaa'ii walii galaa sanbata kaleessa adeemsiseetii jiraam. Yaa'ii kana irratti aangoon caffee Oromiyaa qabuun sarbameetii jiraam. Akkaataa heera mootummaa naannoo Oromiyaatti keeyyata 49 muraasa diddaa jalatti akkas jedhaam. Af yaa'ii caffichaa fi af yaa'ii itti aanaa kan filu caffee Oromiyaatti ee jalatti ammootu miseensota caffee keessaa pirezidaantii naannichaa kallattiin fila jedheet lafa kaayaam. Keeyyatam 56 muraa tokko jalatti ammoo pirezidaantichi caffeedhaan moggaafama jedhaam. Haala kanaan caffeen Oromiyaa kaleessa aangoo pirezidaantii naannichaa muuduun keeyyata 49 muraa sadiin ee jalatti tumame sarbameeti jiraam. Moggaasa pirezidaantiin keeyyata 56 muraa tokko jalatti tumame qofa argateem. Kana ilaalche sun taayyee danda'a areedoom mormeeti jiraam. Pirezidaantii kan filuun caffeedha jedhus fiqaaduu tasammaamoom labsiin akkas hin jedhu jechuun taayyee dinniinee jiraam. Kabajamoo fayyaa'ee gaafii adeemsaa qabna. Miseensa caffeetiitu filatanatti fakkaate pirezidaantii. Koheerri kana jechuu baate hin beeku. Dhiifama naa godhaa'uu wallaale. Seerichi waan akkasii waan hin eeyyamne labsii irratti. Caffichi yaa'ii kaleessaa kanaan ni moggaase malee hin filanneem. Haaluma kanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa shimallis Abdiisaa gochuun yoo moggaasuun itti aanaa isaa ammoo awwaluu Abdii gochuun moggaaseeti jiraam. Addis Aadaa Abdurrahmaan af yaa'ii caffee Oromiyaa, Iliyaas Ummataa ammoo itti aanaa af yaa'ii caffee Oromiyaa ta'uun moggaafamaniiti jiraam. Garuu aangoon muuduun caffee Oromiyaa irraa morqameeti jiraam. Kanas fuulduratti ilaalaa deemnaam. Kaleessa muudamne hin jiraam. Moggaasuu qofaatu jiraam. Bilisiginnaa jalatti aangoo moggaasuu malee aangoo muuduu caffeen akka hin qabne kanarraa hubachuun ni danda'amaam. Gama biraatiin ammoo Abarraa Buloom kan gara gujiif Oromiyaa bakkoota garaagaraatti dhiiga dargaggoota hedduu dhangalaasuun komatamu ammoo gaafatamaa waajjira milishaa Oromiyaa ta'uun moggaafameeti jiraam. Doroo milishaan nama ajjeesaam amma lafa irraa nama dogoogee jiraam. Muudama yookaan moggaasa caffee Oromiyaa kana keessatti baay'inaan kan mul'ate kaabinee bulchiinsa TPL jalatti uummata Oromoo dararaa turtee fi harki isaanii cobbollaaqameedha. Fakkeenyaaf awwaluu Abdii dhiiga uummata Arsii lixaam aanaa gadab asaasaa dhangalaasaa ture. Yakka inni raawwateen dargaggeesse dubartiin daa'imman qaama miidhamoo ta'anii hafaniiti jiru. Har'as kunoo Arsiin gadab asaasaa keessaa rakkataati jiru. Homaa godhuun danda'u. Kana caalaallee mi'a obboleeyyan kiyyaa dubbatanii akka miidhaan irra qaqqabee isaan rakka qaqqabee baay'eetu jira. An hawaasaa ciisee hospitaala hawaasaa ciisee Oromoon hasaasaa shilingii birriin kana Oromiinati dhugaa qabu birrii 10 na gargaaree hospitaalaa bahe. Hospitaalaa bahe asitti uugee sibiila giraama 50 baadheetiniin asitti uugee haati tiyya karaarra afattee ijoolleen hiika shonkooraa karaarra afatteetiniin gargaarsa naa kaafataa dutte doolchee sumuniidha. Agasii haati tiyya. Naati tiyya afatte siistariin tiyya ta guddaa tanarra dhalatte asaasa ardaayita afatte isaan waliin adaadannaa oolan isaan kun dimmaa dhufan asaa doodo ardaayita afatte madaabara afatte takka ammootu gabaa keessa afatte akkasin naa kadhate. Egaa paartiin bilisaginaa yakkamaa mana murtiitti dhiyaatu qabuun hoogganaa olaanaa Oromiyaa gochuun moodeem. Biyya yakkamaan walabaan jiraatu
biye yakamat walaban jiratu fim biye walaban amam yakamat ejratum Ethiopia adam gavataman qonnam tiawasa party bilsgenam oromiyam taye dendaredom namonni afya ifiti ana afya itan mutanno akhen qamnetim sektaras hogganani akhen beknem fc jiram garummo hala kesejirojin wulqabate namonni wajira caffe kanat afya ikta ani fidiyatan kun gahum samal fakkatu kajir gafin qab party da kadese jedame jira an kore hogans party kesan matokko dubbi kanan indageñe wari godin radu fani timare tanu akajiru nambeka irmachi sumbaye garida akkamit wanni kun enyu fatu madale enyu koreni wankana korate anjedu kuni anaf gafi da chuda demseret maltanet ke sahavne nu inya kamit ku bakabachu banne wan party kenya desu party kenya akkamit duwat nu dise caffe kanat namni afya itoqop nama mutanno danis gahum sanis wan kana madal be kamu tawti reer ammonni andia tan kun kabajamtonni kabajamtu adde saadanis kabajama obbo elias ummatatis bakka jiranit wan baye kojjetan gati baye kafalan annam beka garummo sektere yo gannin be kan hechu tayen kore hoggan sa parte chaso ta ejrom mudama kana oso enni qubahin qabatin akam mudamni kennamem yada kenne tijram kuna mom kana garsisum dambi itimbuluma ta parte chatem halimoto monina nule tihunde famajrani fim asafamne lafsi parte bilsagnam kawwal qitu tawo esatim parte chemaqaqa fe oromiyatin motumana no oromiyam kalesa ifan hunde setijram taye dendaredom parti sake setich asafamne vim mudamne presidenti parte chatin akakennamum nidagatemom nigowom fame kanjeru gafi gonet birahdar binam asratim taye dendaredom fule media hawasu maratim wa e walgahi kareti walqabsisem wand e qabam dubbi galmam ifne brahadar binum fayalo maqamna malem gowuma hinqamnom yada jedo barrese tejram kunis wan akeko qabam mudama kabinem caffe oromia kalem moggas erratim tayedanda hoggansa partecha tayoso jrom oksadan oso isan himmariatin yokan oso inike sattihin mat hinar matin mudamni kenname tijram kanarra wanti hubatamu eftomenni jiracho labo esatim parti bilsigna kesati hango mudufi sharukan qabo presidenti parti cha qafab presidenti parti cha mom abiy ahmed aleitim angon caffe oromiam presidenti nanicha mudum abiy ahmed aleitin mulqamem me wan yada kana nofcemsom asefama parti bilsigna haidallom qasefamni party bilsigennam kore hojira wachiftom namotam shantami lamafin kore giddu galessa namota ibbasadif jahata maqabam kore hojira wachisto kana kesatim nanno tigray alam nannon amaram nannon oromiyafi kebam tokon tokon isani namota sagal sagal qabum nanno lena fanamom tokon tokon isani namota shanshan qabum falla kanangarum kore giddu galessa kesatim nanno len hundom sagale walqita afurtamishan abu jadam qasefamne party bilsagnam qasan hoggansa party bilsagnam presidentin bulam presidenti bilsagnamom seran ango olana qabam ango isakanas kara wajiramu micha bilsagnatin rawatam akadambi itim bulmatam bilsagnatim hogganan wajiramu me presidenti party chatim presidentin party bilsagnamom abiy ahmed aleetim wajir bilsagnana no le hunda kezatim dame bilsagna niqabatam dame wan kunis kallatin wajir bilsagna abiy ahmed ali gubbay rahoganon bulum kanajechunamom presidentin anno le dabalatem cabinet nanno oso abiy ahmed hine yemin ejaramu hendendaw yechoram presidenti nanno le dabalatem afya ifi cabinet sarka qur'ano kan mudum kallatin abiy ahmedim abtaye dendam labsi qasefama party sakanafim ango presidentin anno mudum abiy akkaqabo ne arran fatemom agenda omof kan jadum kya afi gone ta brother binam ummani oromo balan
dawatonim wanti hubachok abdan afi oromia wanti jadamu yiro odi pindigame san barbade famwe satim afi oromia jadanim kanammadie san toftaw mata ittin soban afi jechun qama qulana motumanan no tokotim qamdi qulana nanno mom kabine mata isani filatam kuna moto hera motuma keyeta afurtani sagal jalatim tarre fameti jram kalesa kan argenem herikun akumam wagota soddoban darbanim sarba mufim mulk amo esatim kun asefama party belsignatin walif faladam kana jechon adda demokrasia warasa ummatot ethiopia kalesa qalam belsignan hartam ajaja namato kokofan presidentinannom kamiyo kasu yokanamom motu marano kamitu digu danda jechoram gamabratin angon motu ma federalafin nanno jiddote qodamun federalizimin etin dagaguch olomun taitan gutumatti harga motu ma giddu gale satte debon ajajni kamo kallatin abiy ahmed arra darba jechoram warri motu ma hundesne jechon dubata jiran abota gufachu ceumse ethiopia kesatim shora ol ana tabatanifim greek abso butanidam garen kun garee ceumse ethiopian jequmse siyasa arra gara demokrasi ittitasastom gufachi sefim ethiopiam diga jirudam jedamon koma tamam wae ceumse gufachofim ethiopian qorma tawarana kesat kufuf demo idalchesem jawar muhammad arra gaballatokom rage titorem Ethiopian ceumsa abbaarrerra gara demokrasiin warana irra gara nageenyam heyyumma irra gara misoomam yeroo sadi bara 1974 bara 1990 takkaafiin bara 2018 taasifte ejertem garuu sadano hen milkoinem jawar siraaj muhammad ceumsoota Ethiopian sirna feudalizimi irra gara socialisimi socialisimi irra mo gara mootumma misoomaawam mootumma misoomaawa irra mom gara mootumma badaalinaat taasaftem muddeedigde barako malamaaf ku dhasadeet mata dure takkaduufun dirumaadam lamaduufun harumaadam kansade somallato gaafi jedhe barreesen inqallabalam wan Ethiopia mudatu malufin mutno ceumsoota lamaan darban irra argaman barreseti turem Ethiopian finchila lafafi gafi sabotati barako sagal torbate niafur bulchinsa feudalizimi haile selasian durfamu erram garam humna warana dargem colonel mangistu haile mariam durfamu tiche etejalam jawar muhammadim sernecha qabson ummata gaggabsite buqqesum ango kan qabate garum serna warana tawisa akekem sababin humni warana ango dunfate yero sanete humni ango qabate biye bulchu dandawum qopaw dabu isati jalam jawar barroisa kananim qabsaawni oromom sabnecha kufisuf motum mahara ijara mature kesatim shora gudda qabatanis sababota lamaf ceumsisun akka sabakeenya guututti fayyadun golabumu hendandeenya jalam namni siyasa ethiopia konim sababbin jalqabam sochin oromo oso sirriti hincimin sirnichi wanjigef qopin motum maadun faccho hinturre jadem lammatamom ceumsa umamisan akkamin ha ilallum kanjadurratti qalbitunu hirame jadam jawar wae kana yo barresum qalbin hiramu ke samom garento ko motum matti dablamne hojjenna yo jadum garen kunammo qabso hidanno adem sifna jechon qalbi hiran jadam garu laman isanitum aso himmil kain hafan jechon barrese titurem qopi dabufin qalbi hirun hire umamte fayyadamun hanqso qofa aso intanem gaga amam hama qabso kenya irangahem qabson hoggansa ol ana kasartek anqartem wagota kudartorbaf lafarashon quqatte jechon ibsem intallan science siyasam jawar siraj muhammad kanhar amana hidaq alti kesa jrom seven torbatam yafur sagaltami tok kumala wakur sedet torbatam yafur hunna naman qabdu turre hayle fida rounda nu badda hayle fida namala kay namako ko to ko kunto ko ibbal mako fargate nam barade kan jechun college sene humna hin qabnu turre dammaqinsa ummata hin qabnu turre san qofar garu gannu mide mata hirre qalbi hirre akamti qalbi hirre garen tokko motumma mata na kesa tane motumma hala diddibne sosomne mal gone nirga ummata kenya kawachi nede kun lucky motumma antur tan madina tan makalesa sani bosolet galleede gara tokko tincitamne oro gara tokko tincitamne la gara tokko tiba ceumsu sunu yoga gufatu lachutu nyatame wari motumma kesa ru sin nyatame
Wari bosana seni seni nyata me border amma toko bosana tebe udan dana chise mangisto haila maryam ste abiy ahmed qabso ummatatin angotte ufanim angotte akuma ufanim colonel mangisto haila maryam socialism yechon ethiopia bulchem abiy ahmed mo badarin ne yechon ethiopia bulchotte senem esallamanom waranan ethiopia midani tijrom socialism stem qabso badarin na ethiopia af nagahin kenenem ceum si barasanis akkasin osoo gara demokiraasii fi nageenyaatti cee ajjadameen eeggamuun gara waraanaa fi jeequmsaatti ceem akkasin ceemsiin bara 1974 gufate jedhaam jawaar siraaj muhammadiin ceemsi bara 1991 yoo ilaallamu bara 1991 ammoo ethiopian socialismii irraa gara mootummaa misoomaawaam dargiirraa gara adda demokiraasaa warraaqsa ummatoota Ethiopiaam kolonel mangisto haila maryam irraa gara mallas seenaawi ceetem beekan siyaasa Ethiopiaa jawaar waa'ee ceumsa 1991 akkas jechoon ibsem ceumsa kana irrattis moraan qabsoo oromoon hiramtem akkuma gaafa caamsaam akkuma gaafa ceumsaam 1974 sanaam 1991 qophiin barbaachisoo hin torreem albiin nu hiramtem hireen guddaan yeroo lammataatiif arganneem nu harkaa baate jedhaam jawaar barruu ceumsa Ethiopiaa sanarrattiin xiyyeeffachuun barreesse sanaanim 1991 dhufne ammas osoon qophaa'in gaaga'ama ceumsa duraatirraa osoon bayyanatiin ceumsi lammataa dhufe ceumsa lammataa kana keessattis hin hirmaanne hoggaa hirmaannu ammas qophii gahaa hin qabnu turre qalbiis hirre gareen tokko lakkii jijjiiramni dhufee jira mootummaa kanaa wajjin amma dhumaatti itti deemne dha itti seene kun lakkii jedhe qalbii hirre qalbii hirte jechuun addaan qoodamta addaan qoodamta jennaan irbaata diinaa taata cehumsi sunis osoo akka barbaannetti waan tokko irraa buufannu malee keessaa ari'amne yeroo lachuu kasaara gurguddaan dura ta'e cehumsa 74 nu harkaa baasan keessatti hoggansi keenya hin duugame taaddasaa birruurraa kaasee baaroo tumsaa hamma magarsaa bariitti warra biraatitti hoggansi sun duugamuun nu jalaa kan bosona galas kan mootummaa galas duugamuun sun qabsoon teenya akka qancartu godhe 91 dhufne torba yoo tokko hoggansa dhabne miti 91 mataa hiruun sun jaarmaa keenya addaan qoqqoode addaan nu facaase addaan nu laaffise. Ce'umsa bara 2018 yoo ibsu jawaar qabsoo uummanni oromoo finiinseen jijjiiramni Itoophiyaa bira darbeem gaanfa afrikaa keessatti dhufeem biyya kufaatiidhaaf qarqara geessee turtes abdii horatteem garuu ammas akkuma bara 1974 fi 1991 qophii gahaa malee jijjiiramne dhufeem ta'us aangoon harka oromoo galtee jirteen jijjiirama dhufe kana milkeessuuf warri mootummaa mormitootaan shakkuu dhiiseen mormitoonni ammoo jijjiirama kana guutumatti fudhatanii yoo itti hin abboomin wal waraansa guddatu Ethiopiaatti ka'am wal waraansi yoo ka'e ammoo biyya kana diiga jechuun raageeti turem ceumsa bara 1974 hoggansa dhabne kan jedhe jawaar bara 1991 ammoo jaarmiyaa dhabne jedhem bara 2018 ammoo biyyaaf ummatam nu dhabsiisa jechuun muuxannoo siyaasaa qabuun rakkoo Ethiopiaa fuulduratti muudatu maluun raageeti turem ammas qalbii hiruu dharga warri mootummaa qabates lakkii ufumaa qabannee warra kaan dhiibnee baafnee warra dammarame malee warra kaan dhiibnee deemna yaada jedhu jira warri mootummaa keessa hin jirres jarattii tana amannu irraa kaballee buufnaa yaada jedhu jira mataa irraa jiraa jechuun oromoon ammas taasni mataa irraan google repeat kan madura yuwasan irra deebina ceeyumsa kanas hin gufachiifna 74 hoggansa dhabne hoggansa kasaarre 91 jaarmaa kasaarre arra biyyaaf saba kasaarra biyyaaf saba kasaarra maaliif ceumsi kun gufannaan Itoophiyaan hin diigamti ceumsi kun gufannaan wal waraansatu oromoo keessattuu banamuu danda'a ceumsi kun gufannaan kasaaraa guddaa seenna jechuudha hoggansa dhabne dogongora tokkoon jaarmaa dhabne dogongora lammataatiin biyyaaf saba kana dhabna. Har'a Itoophiyaan gaaga'ama guddaa keessa jirti gareen jijjiirama fudhate sabummaa fi naannoo balleessuuf hojjataa jira. Federaalizimiin hin jiru biyyi nam tokkoon hoogganamaa jirti caaffeef paarlaamaan baananis waan uummataan sobanii raagni jawaar yeroo sarraagii har'a dhugaa ta'uun biyyi diigamaa uummanni dhumaa jira gorsitoonni Abiy Ahmed ammoo
Hasaj pinsa halilla sabumarratit iye fate tason imala digga Ethiopia rajerom abiyes gorsitota akkanatin gorfamam Ethiopia bitnesof hojjetat jiram abiyim ragdu siyasa Ethiopia hedem imala Ethiopia bitnesof rajeram adunyan bulchinse isafim mataisa abara jirtim waen ummata bele'um waen da'imman ajjefamani waen Ethiopia digama jirtum waen namota siyasa hidamanifim waen waranam sababban biyone diha abiyin ittin abara jiranidam biyeson biye guddina dinagde arifatan maqan si adunya pratika em biye waltaji athletics hammam ergama nagenya adunyati lelifamtem har aqarqa kufati jiraachoisim hawasni idin adunyam waljalafudun dubbataati jirom garo dursan Ethiopiam qormata kana keessatti wantin sodaachisom hinjiru jechon dubbataati jiram ezzi fetanaust kurat inji firat yemaynekakkan mohonun bedigami laragagitillaachu wodallam abiy ahmed biy atifi bulchinzike hogganum biy jirtogad biyya duute ol biyya beela nam tolcheetin dhamteefim biyya waraanaan tumamaa jirtum biyya gabaasni beelli Ethiopia dhahe jedhu irratti bahaa oolum alaaseeneem lammiileef qabeenya biyyaam akka barbaadu godhum biyya xiinxalli kufaatii isii eeruu irratti kennamum biyya Yugoslaaviyaaf Ruwaandattim Liibiyaaf Yemenittim Siiriyaa Somaaliyaatti fakkeeffamtum hogganuu yoo hin sodaanneem maal sodaatta kan jedhum gaafidam gaafi millo tibanaatin min negero amuchalachi sewoch Ethiopia mitfers negerlu yallekellet meslachual Ethiopia mechem matfersim Ethiopia tfersim Ethiopia lezelalem tinorallech ihin maqom michil hayl yellem igmi maragat minfellego Ethiopia tfersim Ethiopian hindi gamtom Ethiopian yero hundani jiratim homni Ethiopia di gudandaw hinjrom ankan mirkane sobarbadum Ethiopian hindi gamtom hasa akana waggota sadan darban eradde bindure Ethiopia rat aga hatorem endum manum digamu biye sahin fedom biye digamte kesam gaga amalubum kasara qabenyam heyuma baqaqofatu argamam kanafnam nikamu digamu biye sa hen fedom garum hogganan Ethiopiam Ethiopian hindi gamtum Ethiopian yero hundani jiratim jedem takkanfile Ethiopia degan fudatati jiram dadinnon Ethiopian hindi gamto jedum hamabulkin sablsigna jalatim dagame barawerara talianistem kan Somaliam lola badum mestem warana walini darki jalatim dagame hembekum duren bilsigennam Ethiopian hindi gamtum yodi gamti amojal qabanutu digamam jechon dobatam kon amam Ethiopian nidi gamti digamu Ethiopia mam akka hinargnem nutijal qaba umu qamnam erga jedum qabam Ethiopian mafras yemichalo mejemera inyan kafarrask bohala inji inya takamten Ethiopian mafras lemannem mayfekker mohonun badem magenzabtu dadanno Ethiopian hindi gamtu jedum qabsaota taliyani qabsanin finchel tota hayle sindase kufisanin qabsaota dergi buqisanin warraqsota wayane kufisanin jedame hembekom yega malto waggota sadan darban dadanno kana gudise kan jedof balan Ethiopia de gudandaw wan umaye fijenem bradarbo dandenam garu Ethiopian hogganuma Abiy Ahmed efim sarnabul signa jaratin kan digamte ol kan hindi gamine gad tatem dararamat jertem bilsignan Ethiopian hindi gamtu jadam Ethiopia fitajram harkan gochote Ethiopia digo hojetam afanin Ethiopian hindi gamtu jechon Ethiopia digamo rahim bararom digamni Ethiopiam adunya famom qormata guddam jarra digdemi tokofatim kanaf adunyan digamu Ethiopia ram ijarabu Ethiopiam lule Ethiopia ramom nagenye Ethiopia filatim kanafi American nagenye Ethiopia kesatte bosof ambassador Jeffrey David Feltimanifim Krenbas Garafin Finneyo ergutum gamtan Europa fi Afrikam Pekka Havestofim Olisenjo Obasanjom gar Ethiopia telkane jerom ambassador ne ablede la dunyakon formani Ethiopia ukasa abufim mari bijale sa adem se sok ofajachon kallatti yokan bilsignan juntafshane wajin jarsum man hinjojachon demsa cecqabin sabiyam ettefofeti jram
ዋሽንግተን አማም ቆቆቢ አካዳሚ ሰገና ፍንፍነቲም ጉራቸስ ተጀርቲም አጋኦም ደልዳላ ብልሳ ቢዮን ጉደታጅራን ቀርጣማሌ እት ደልዳላ ተንከሳ ባዙ ሐማም ቆቆቢ ሜሻሌ ወራናቲም ሰደኒ ኢትዮጵያ ረቲ መለከቴ ፈሙ ቆቢ ደርበከሰቲም ካፍዴ ቱሬም ከመለከቴ ሰማም ቡልቻ አሜሪካም አብጆ ባይደንም ጂአሳዲን ድረጋም ፈአፍሪካ ከሰም ካናን ኤጀፍሪ ዴቪድ ፌልቲማን ጌጌስቶታም ኢትዮጵያ አከስጀቾነ ተሄመም ኦማኒ ከሰም ኦሶሂን ዶሜን ቢይቴሰን ኦሶሂን ቢትናኤን ወራና ዳባም ገራ ናሽናል ዲያሎግ ዮካን ማሪብያልሳ ሰናም ካናዮሂን ጎነም ጎቱ ጋንፍ አፍሪካ ቲቪስ ባላሃማ ታቱ ጀደም ቡልቺቶተ ኢትዮጵያ ተሄመም ጁንታ ፊሸኔ ወጅን ጃርሱማሊን ጅሩጀቾን ካላብሰ በልጸግናን አማነገኔ ኢትዮጵያ ቲፍ ካምበርባችሰም ናሽናል ዲያሎግ ዮሶ ኢንታኔም ናሽናል አንደርስታንዲንግ ኢላም ጀቾን ሂመም ናሽናል አንደርስታንዲንግን ብልጸግናን ባኑ ሁበና አዱኛ ለሳዮ ካናማም ሁበና ቢያለሳም ጀቾይ ሳቴም ካላጀቾን ካን ኢትዮጵያ በርባችሰም ማሪ ቢያለሳ ሶ ኢንታኔም ኩባና አዱኛን ኢትዮጵያ ረጥቀብደቶም ኢትዮጵያ በርባችሳም ጀቾይ ሳኔቴም ኩባናን አዱኛ ለሳማሊካን ጀዶፍ አሞዴቢ ኤርገፍለኖ አደምሰፍደም ፉልባና ዱፉ ያኢ ወሊገላ አደምሰፍነም ካላቲ ናሽናል አንደርስታንዲንግ ኬነጀቾን ፌልቲማኒፍ ዴቪሱ ይሳኒ ቃምኒ ሁመኖ ማሪካና ቀቦ ኖፊሜት ይጅራም ፌልቲማን እጥፈፎን ፍለኖን አራኮብ የከሰኒ ሐመስቱ ዮኢስን ጋርጋሬ ማለም ፎርማታ ሂንፈዶም ካን እስኔፍ ወዮም ሆምና አላ ኢትዮጵያ ከሳብ አፍተኒም ሆምኖተ ሲያሳ ኢትዮጵያ ሁን ደወጅን ማሪአቾ ደጀቾን ሂሜት ይትረም ዋኤ ሆበኖ አዱኛ ለሳ ዮካን ናሽናል አንደርስታንዲንግም ብልጽግና አንጀሉ ዱለ ወራና ቡልቺን ሲሳታ ይሳጭሮ ረቲም አዱኛን ናሂን ሆባኔ ካን ጀሉራ ማደም ኤጋም ዋሽንግተን ጄኔቫም ብራሰልስም ዩኤስኤም ዩኬም ጋምታን አውሮፓም ኔቶም ጂ7 ዩኤንን ዩናይትድ ኔሽንስ ሴኩሪቲ ካውንስሊን ባንክ ያዱኛም ዳበኒ ማለቀ አዱኛፊም አብለን ገርጋርሳ ሁንዲም ኖሁባጣም ወራኒ አደንሳጅሩም ኦላንቱማ ሰይራቲ ኖሁባጣም ኤርጋ ጀዱቱ ናሽናል አንደርስታንዲንግ በልጽግናም ባንቱ ከሳን ሙላታም ኩናማው ወርዋት አዱኛቲም ወርዋት አጅራኔዳም ማታዱሬኒሳማም ናሽናል አንደርስታንዲንግ ካንጀዶዳም ፍለኖም ኡጉራማም ፍንፍኔፍ አዳማ ባህር ዳርፍ ጎንደርቲ አደምሴ ሞአድ ጀቾን ሞቱማብያል ሳፉልባነ ዲክደም ያፍሩ ባራኩማ ለማፍቁዳሰብ ያካላኮይሰ ኢትዮጵያ ቱንዴሶፍ ቆፕሪታይሳ ካንጀሮ ብልጽግናን ዋኤ ሆበና አዱኛ ለሳ ካነረቲን ካለቲካ ኦፊስ ቆጳ ትጅራም ሞቱማ ንፍሉባነ ዲክደም ያፍር ባራኩማ ለማፍቁዳሰዲ ብልጽግናን ሁንዴሶማም ሞቱማ በከምቲ ሄራ ቀቦ ምትጀቾን ኦጌሶ ተሰራቲን ፈልማማት ትረም ሞቱማን ሁንዴ ፈሙ ዲቤ ኢትዮጵያ ሀመይ ሶማሌም ፎርማታ ተው ሂንደንደው ጀዳሙን ዶባታማት ስትራም ፎርማታ ተው ካንደንደውም ሞቱማ ሁንዴ ሶሶ ሂንታነም ወልተጂ ማሪብያለሳም ሁንዴ ሶዳም ቶርባን ረቻ ሆራፊንፊኔፊ ሐርሰዲቲን ባገባጫቂ ገና ባተኒ ቦቀብራጌ ሰንጀቾን ዋኤ ረቻቲን ወልትዴብናም አንስራይ ሰባትሬም ገማ ኦጉማ ካሜራፊም ፕሮዳክሽን አበሬዳን ምልኡቲ በናካን ስምብራን ጋሃቶሬም አብዲ ጀማሊም ግራፊክስን ዱባክየት ያርጋታን ኦጌሳ ምልኡቲ በና ዱባጀሩም አብዲ ጀማሊም ቦጫማም ካናጀቾናማም ያዳ አን አሲዳ በዲሃሰው ቢፋፋኪቲን በሬቸኒ ኤፕሶ የቾናም ኦጉማናከናም ኦሮሞታኬ ሰቲም ደጋጉ ቀባን ዳምሰምልዶ ቴባናቲም ኦጌሳ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ አብዲ ጀማል ገመኑማን ገለቴ ፈታም ሐመቶር ባነቲም ቶርቲ ጋር